Ashamaa harka fuudhee kabajamtootaaf jaalatamtoota chaanaalii kiyyaa lammii jalatti argamtan kan biyya keessaa kan biyya alaa akkam jirtu nagaa keessanii isiniin jedha. Anis obboleettiin keessan nagaa fayyaa koodha galata waaqayyoo isinoo akkam jirtu isiniin jechaa nooraa deebi'ee dhufeen jiraanis isiniin jedha marsaa kurnaffaadhaan walitti deebinee jirra har'a mammaaksa. Mammaaksi kiyya akkuma beekamu tooftaa mataasaa jijjiirratee jira. Guyyaa tokko gaafii qofa kan isiniif dhiyeessu. Guyyaa lammaffaa irratti immoo deebiinsaa kan itti deebi'u. Yaadni mata duree fi yaadni isaa tokkumaa marsaa tokko irratti marsaa sagalaffaa irratti kan gaafiin dhiyaatoo ta'e marsuma sagalaffaa irratti deebiin deebi'a. Har'a marsaa kurnaffaadhaan walitti deebineerra. Marsaa kurnaffaa irratti gaafinis deebinis marsaa kurnaffaa irratti guyyaa biraa akkasiniif deebisu ta'a. Kanaafuu hanga dhuma qophii kootti gaggabaabsee isin biraan ga'uun yaalatti nan jira. Hordoftoota koo warroonni duraan na jajjabeessaa jirtan guddaa galatoomaa. Warroonni har'a dhufaa jirtan nooraa seenaa manni kiyyaa manni bal'aadha. Oluma naaf nooraa isiniin jedheen jira. Egaa kaa ammaaf gaafii baay'illee isinirraan baay'isu kallattumaan gara gaafitti waliin dabarra isiniin jedha. Ishee kaa gaafii tokkoffaan akkana jedha. Xaa'oon midhaan gabbisa malee daash hin gabbisu jedha. Xaa'oon midhaan gabbisa malee daash hin gabbisu jedha. Kuni kaa iddoo duwwaan kanuma keessani itti naaf jabaadhaa isiniin jedha. Ishee kaa gaafii lammaffaanis akkana jedha. Yaa jiruu bulluqaa jedhe daashin. Yaa jiruu bulluqaa jedhe daashin jedha. Daashii irratti akka naaf guuttani kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Haga isiniif danda'ame yaalaa. Deebiin sirriidha yookaan sirrii miti ta'us uma rakkina hin qabu. Haga isiniif danda'ametti yaalaa. Guyyaan ani immoo deebii deebise deebiin kan koo sirriidha kan kiyyaa hoo sirriidha jettanii wal bira madaaltanii laaluu dandeessu. Akkasuma mammaaksa kana nan beekamoo hin beeku jennee wal bira madaallee laaluu dandeenya. Kiyyaanoo sirrii guuttii moo sirriin guuttu jettanii nas madaaluu dandeessani. Kanaafuu deebii keessan yaalaa. Warroonni beektanis warroonni hin beeknes barachuun badooma hin qabu. Wal irraa haa barannu isiniin jedha. Egaa kaa haasaa isinitti hin baay'isu. Gara gaafii sadaffaatti waliin dabarra. Sadaffaatti waliin haa dabarru. Gaafii sadaffaan akkana jedha. Tika diddii daash diddii jedha. Tika didaa daash didaa. Maal dida? Tika diduuf maal didaa? Kun iddoo duwwaan kanuma keessanidha. Ishii gaafii arfaffaanis akkana jedha. Warra warra jalaa daash jira jedha. Warra jalaa daash jira jedha. Mammaaksi guyyaa irraa yaadni ishillee jechoonni ishillee baay'ee gaggabaabduutu irra baay'achaa jira. Kana immoo takkuma isiniif ni gala jedheetin abdii guddaa qaba. Ishii kaa gaafii shanaffaanis akkana jedha. Kan biyyaa wajjin daash jedha. Kan biyyaa wajjin daash. An biyyaa wajjin maalidha isiniin jedha. Kana fa'aa hedduun keenya ni beekna jedheen abdii guddaa qaba. Garuu yoo daganne wal yaadachiisna jedheetuma qabadhee dhufe malee mammaaksi kun iddoo hundumatti kan mammaakamuudha. Ijoollee Oromoo taanee baay'een keenya kaa kana hin wallaalu jedheen abdii guddaa qaba. Ishii kaa hanga dhuma qophii kootti anuma faana taa'aadha. Gaafiin kan koo ittuma fufaa jira. Ishii gaafii shanaffaa irraa gara ja'affaatti dabarree jira. Gaafii ja'affaanis akkana jedha. Sooraa guddisaniif sooraa guddisaniif daashin hin kaatuu jedha. Sooraa guddisaniif daashin hin kaatuu jedha. Maaltu sooraa guddisaniif daashin hin kaanne? Kunis ka keessattuu ijoollee baadiyaa kan ilaallatu ta'a jechuudha. Ijoolleen magaalatis sagalee koo kana kan dhaggeeffachaa jirtan isinirraas baay'ee fagaatu. Garuuti immoo ijoolleen baadiyaa sirriitti waan kana beektan jedhee sanan abdii guddaa qaba. Meeqa daddafaatuma Gaafiin kuffaa kan dhumaatii itti guutaa isiniin jedha. Ishii kaa obboloota koo, gaafin har'aaf qabadhee dhufe xumureen jira. Gaafin gaafii iddoo duwwaadhaan kan isiniif dhiyaate jechuudha. Egaa kaa hanga marsaa lammaffaa isaa kanatti walitti deebinutti nagaan naa ta'aadha, turtii gaarii qabaadha. Garuuti haga marsaa lammaffaadhaan deebisaatiin an deebi'ee isinii dhufutti, warroonni sagalee koo dhageessan, akkuma dura dubbachaa ture, iddoo duwwaa irratti osoo hin guutin hin bayinaa isiniin jedha. Beekamus beekamuu baachus yaalidhaaf guutaa isiniin jechuu barbaada. Kanaafuu kaa hangan deebi'ee